Eeshi digdamii lama lakkoofsa tokkorraa keessi dubbisa akka inni dhala. As akkuma kiyyaan sanaanis baasettee baas. Maalis ammoo kaakoo akkamitti si godharee akkamittiin si baasuu danda'a abdi. Baas. Ani baaseen dubbisaa ture baasetis. Caafata irraa eebar kaameraa ammoo yoon itti garagalche waa biraa taare. Mayyee dubbisa akkanumatti. Kinooni dubbista alaa kunoo dubbifadhu. Warraan sii taraga kaameraa irra. Save good. Inni mul'ataa misitti. Save good hin goone. Save good. Aywa dubbisi. Dubbisi kan si mul'atu? Ati dubbisi. Si amana dubbisi. Ayya amantaa. Akkas jedha sii dubbisa. Yaa obbolootaadha. Yaa obboloota nanaa obboloota nan 22 itti mire? Yaa obboloota nanaa obboloota nana falmata ani isin duratti dhiyeeffadhu kanaaf anaaf dhaggeeffadha. Falmata ani isin duratti dhiyeeffadhu kanaaf anaaf dhaggeeffadha jedhe. Afaan Yihuudotaatiin isinitti dubbachuu isaa yommuu dhaga'an caaluma jedhan. Paawuloos itti fufee ani Yihuudotaadha. Ani Yihuudadha. Gosh, akkas lakkoofsa jaarraa ka'een sii dubbisa laachisii gala kuno. Karaa irraa deemaa Damaasqoo yommuu anatti dhiyaatan warri maaliin noo anatti jettuun jedhu bar. Lakkoofsa meeqan siin jedhee? 8 jettemii? Maaliin natti jettu jedha reennoo? Dubbisi qaama. Dubbisi qaama. Eenyu ati yaa gooftaa jettanii deebistu. La akkasin jedhu seeraan dubbisi qubee. Baasii kun oola. Hin jedhu akkati jette sana hin jedhu seeraan dubbisi. Eenyu ati yaa gooftaa? Question mark. Jettanii deebisi. La akkasin jedhu seeraan dubbisi. Jedheen deebise. Inni immoo ani Yesuus nama Naazreet. Jedhee kan deebise jedhi akkasi dubbisi. Ani Yesuus nama Naazreet. Kan ati irrachaa jirtu anaan jedhe. Ani Yesuus maaliiti? Naazreet. Nama biraan hambisin kaa Yesuus nama Naazreet jedhe. Jedhi dubbisme. Ana? Yesuus nama Naazreet. Tole. Yesuus nama Naazreet moo miti? Yesuus nama Naazreet kan jedhu namummaa Yesuus Kiristoos ibsuu barbaade miti. Nama moo nama ani nama Yesuus ofii isaati nama jedhee moo jenne? Nama ta'uu isaa ibsuu barbaade miti hin jedheno. Yaa namana Yesuus ani nama Naazreet jedhee moo jenne? Yesuus nama Naazreet yoo jedhe nama ta'uu isaa ibsaare. Yaa itti deebina. Yesuus nama Naazreet jedheera moo jenne siin jedhe? Jedhe. Yesuus nama Naazreet. Paawudha ilaana dhaggeeffadhu siin ibsa dhaggeeffadhu na gaafatte mi? Si ibsa carraa sii kenna. Nama Naazreet dhugaadha moo soba? Na dhaggeeffadhu kaa si ibsa dhugaaf soba ta'uu isaa. Na ibsita dhugaadha moo soba Yesuus nama Naazreet moo miti? Na dhaggeeffadhuun jedhe. Waan dhaggeeffattu ta'e. Dhugaa rabbii in ibsita. Amma garuu dubbiin kun dhugaadha moo soba Yesuus nama Naazreet moo miti? Oona dhaggeeffatte malee akkamitti sii galaka? Si dhaggeeffadha dhugaa rabbii si dhaggeeffadha. Tana qofa naa deebisi. Dubbiin kun dhugaadha moo soba? Yesuus kana gaafa Phaawulositti dubbatu eessa ture? Rakkoon qabu eessayyuu haa turu. Dhugaadha moo soba siin jedhe dura isa kana naa deebisi. Akkam tureen jedhe soba. Soba? Macaafni kee sobaa jechuudha. Macaafa sobaa baataa jirtaa jechuudha. Miti.
Lakki mana soba itti isa immoo anatti sirreessaa turte iyyuu sirraa fudhachaan ture bar waan inni hin jenne kan jedhe. Kan koodhiis soba erga ta'e waan sobaatu macaafa keessatti barreeffame. No waan macaafni soba miti. Dhaggeeffadhu siin ibsa yoo si ibse yoo akka si ibsu sii galuuf siin akka si ibsu carraa naa kennite sii gala. Yoo kan sii gala. Soba maal naa ibsita sobaa'u. Dhaggeeffadhu ka. Maal gurratti nama dhaggeeffatan hin qabdanii isinii. Maal si dhaggeeffadha too soba jettee. Dhaggeeffadhu ka siin hima. Kutaa kana keessatti dubbachuu kan barbaadu Paawulos jalqabatti seenaa Paawulos beekuus irra jiraata. Paawulos eessaa akka dhufe nama akkamii akka ta'e maaliif immoo macaafa sobaa maal saanaa ibsitaa siin jedhe eega soba ta'e. Soba miti macaafni soba mitiin jedhe macaafni maal soba sijjammar waa'ee macaafa quraanni maal jedha warra macaafaa jedha quraana keessa jira bar. Qoy inni ati soba jettee maali jedhe? Anati jettuun jedhe isaati dubbattu. Ani waan macaafni jedhuun jedhee bar. Miti. Jallistee jettee too. Nama Naazireet isa jedhu soba jettee bar ati soba jettee. No isa siin hin jenna nu si ibsuu fi jallistee waan ati jettutu jallistee waan jirtuu fi sobaa siin jedhe. Jalqabatti waan kana hubachuuf kutaa kana hubachuuf seenaa Paawulos beekuu si gaafata. Paawulos eenyu akka ture maal akka ture maaliif akka gooftaa Yesuus Kiristoos lafa sanatti itti dubbate baakgiraawundii isaa beekutu sirra jiraata. Kanan beektu yoo ta'e amma siin galu. Ishi Yesuus amma maaliif ani nama jedhe asitti maaliif? No nama jechuu barbaadee miti. Eenyudhaati kan hariyattu Paawulosiin gaafa jedhu ati eenyudha gaafa inni jedhu waa hunduma danda'uu isaa itti ibsuu barbaadeeti. Maal jedhee deebiseef gaafa inni ati eenyudha jedhuun maal jedhee deebiseef? Hunduma danda'uu isaa itti ibsuu barbaadeeti. Ana Yesuus nama Naazreeti jedhee itti dubbate. Kanaafuu Yesuus nama Naazreeti mi? Keessa deddeebi'aa ture bar. Okay kanaafuu Yesuus nama Naazreeti miti? Nama Naazreeti miti siin hin jenna no. Okay nama Naazreeti mi reenni? Nama miti gaa Yesuus atamma bar nama ta'uu isaatti amma Yesuus xiqqeessutti atamma bar karaa biraatiin osoo beekte ta'ee ergamaa rabbii ta'uu isaa ergaa amantee xiqqeessaa harta barata. Maal ergamaa waaqa ergataa ree namuma ergataa rabbi ergamaa ganarra waaqa ergatee beekamu duraanuu ergamaan namuma bar namuma ergataa rabbi. Nama ni ergatu rabbo. Maal ergata ree? No. Maal ergata? Dogoggorte abdii ko amma laa macaafni kun sii galuudhaaf dirqama jechuudha. Maal ergata ishi bakka nasirreessi nama dhaggeeffadhu. Namoota biraa wajjin naasa'an amma laa dandeettii badaa nama wajjin falmuun qabu soorii jechaa isaa fi macaafni kun sii galuu kan danda'u waa'ee macaafotaa kana warra macaafaa jedha. Quraanuma keessatti waa'ee macaafa kanaaf dhugaa ba'ee beeka. Quraanni mataasaa. Kana beekutu sirra jiraata. Har'as borus immoo kuni sii galuu kan danda'u yoo dhugummaa isaatti amanti. Yoo macaafni kun sirrii ta'uu isaatti amanti. Isa sanaan sii gala malee yoo akkasittiin jallistee kan hubattu ta'e sii galuu hin danda'u. Kanaaf thank you waan keessummeetiif guddaa galatoomii sin jaaladha akka obboleessa kootti akka namummaatti sin kabajaa thank you. Maal jettee waa'oon Yesuus nama ta'u kan inni diddeef? Siin galu qaawaa siin galleef maal godha akkasumaanis nama dhagaarratti bishaan gadi yoo naqxe amma bishaan hin seenu gubbaarra yaa'u amma ta'e. Mee Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 20 boqonnaa 8 lakkoofsa 40 dubbisne. Ati ilaa dubbisuu siin dubbisa hin fudhattaate macaaf kanatti hin amantu barra rakkinni kee kanaaf. Hin amantu waan itti hin amannetti immoo sii dubbise maal sii godha. Hin amantu silaa hin fudhattu silaa. Hatammalaa quraana kana otoo natti lallabaa oolte otoo natti himaa oolte hamma dhugaa tokko ofii kooti barbaade hirra gahee hin hubannetti waan ati natti himteef naa galuu hin danda'u. Macaafnis akkasuma waan inni macaafa kana uumamaa kaasee amma mul'ata Yohaannis sitti himee fi sii galuu hin danda'u. Gaafa garuu dhugichi sii galu ofii keetii gaafa hubattu waan sana baruuf gaafa ofii keetii itti amantu sii gala. Akkasuma nama quraana natti himaa oolte otoo natti mudhiiste kan dhugaasaa keessaa barbaadee afuura rabbiin geggeeffame keessa koo gaafa dhugichi seenuun fudhadha malee waan ati natti himteef. Ammas immoo akkasuma waan ta'eef. Quraana barachuudhaaf yookaan quraana hubachuudhaaf afuurri wahii isin barbaachisu. Afuura rabbii, afuura namaa, afuura jinnii wanni jedhamu hin jiru. Quraana dubbistee barattee gatteessee seera isaa waan namni barreesseef namatu barreesse waan ta'eef hin hubatama. Noormaalii akkamittiin afuura isin barbaachisu maayidhaan barreeffame quraanni. Keessan seetana barreesse maa nama hin barreessine? Laakki afuura waaqayyootiin geggeeffamanii barreeffaman isaan akkas jedhama caafatu. Caafanni qullaaneedha geggeessaa afuura qulqulluutiin barreeffameedha kan keenya. Geggeessaa afuura qulqulluu jechuun
Single kan hin beektu waa'ee hafuura qulqulluu beekte malee akkamitti siigal. እሺ በቃ እሺ nama biraa wajjin haasa'ish thank you እሺ Ayi thank you sin kabaja akka namaatti galatoom. Akkas galatoome Yohaannis boqonnaa torba lakkoofsa 28 fi Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 dubbisi of biratti. Nan dubbisaanoo yeroo hundaa. Jireenya kootiin irraa namni biraa namni itti fufuu dandeessan. Namni biraa kan itti fufuu dandeessan Kristaan Alamaayyoo itti fuftaa? Assalamu alaikum Ustaz. Waalaikum salaam wa muslimaa? Muslima. Ayy. Kolfana mijanna kolfiti sever. Ayy sagalee wahii xiqqoo simbira jira ifamaa wajjini sagalee simbira jira. Ay namicha keenya kolfiti Ustaz. Akkasuma jarre. Rakkoodha. Eshi namni biraa itti Amin jirta? Jira abdi akkam? Akkam nagaadha? Nagaa akkamati? Fayyuma? Jira. Baga dhufte. Ayyee baga nagaan nu eddan. Akkam qalbii diddiirrataan jirtu ati? Maal balleessine qalbii jijjiirradha? Waan balleessine? Homaan balleessine. Tasuma? Waa wayiillee sharchuma keessatti illee kun tutteen beektu? Harkumaan fa'aa gooteen beektu? Waan akkasiin beekan. Yeruma sagantaallee waa kun tutteen beektu takka? Waan akkasiin godhu siin goones. Nama garuu macaafni yaada qullaadhaan wal dhungadhaadhaan wal dhungachuun nun eeyyamama garuu namni dhanqallade malee. Cubbuu miti. Macaafni wal dhungachuun cubbuu mana rakkoo maal qabare jaalala ibsaanii. Dhungoon jaalala ittee? Dhugaa keeti wallahi roomee 16 irratti yaada qulqullaadhaan wal dhungadhaa jedha. Yaa dhugaadha akkasi. Eshi gaaffii qabdaa Aminoo? Gaaffii qaba garuu amma qufaa inni qabeera beektaa kanaaf baay'ee saawwannatti tolaa jira. Maali in sirbita seete moo gaaffii gaafatta malee? Qufaan na qabeera amma taa'ee barachuu wayyuu ne. Akkam shaayirra sii fageenyu moo buna? Du'aayiif waan barbaada ammaan tana. Rabbi sirraa fuudhu, Rabbi si haa fayyisu, fayyaa kee guututti Rabbi si haa deebisu. Hayyee. Fayyi, hin gaafattu ree? Itti fufaa hin gaafadhaan. Okay. Eshi, obsineet jirtaa? Obsinaa. Obsinaa jirtaa? Okay, singer jirtaa? Okay, ashannaafi kana ol darbaa. Addunyaa jirtaa? Eeyyeen jira. Akkam nagaadha? Galata Waaqayyoo akkamati? Nagaadha alhamdulillah. Jira galata isaa. As turtee baatee? Hayi ammuma dhiyoon seene no daqiiqaa 5 ja'a. Okay, gaaffii qabda islaamumaadha. Islaamumaadha gaaffii qabda? Maal jettee abdii? Asin gaafadha moo na gaafatte? Rakkoon qabu na gaafadhu. Asin gaafadha moo na gaafatte? Okay.
waan gaariidha. Yesuus Kiristoos Waaqayyoon akka qabu amantaa? Yesuus Waaqayyoon akka qabu ni amantaa? Akka Waaqayyoon qabu. Networking. Waaqayyoon akka inni qabu? Yesuus mataan isaa Waaqayyoon akka qabu amantaa? Waaqayyoon osoo hin taane abbaa qaba inni. Waaqayyoon hoo? Waaqayyoon hin qabu abbaa qaba malee. Gara Waaqayyoo kootitti tolan ba'a kan inni jedhe hoo? Waaqayyoon hin qabu. Ofii isaa waaqa ta'e kamitti gara maalitti ol ba'a? Gara Waaqayyoo kootitti ol ba'aa jedhe. Dabalataan ammoo Yesuusii Luqaas boqonnaa Yesuus Kiristoosiin kan halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bulee jedha. Tole, waati Waaqayyoon hin qabu jettee macaafni ammoo Yesuus Waaqayyoon kadhachaa bulee jedha. Akkamidha ree? Akkamitti walitti raarsa dubbii keetiif macaafa? Inni tokko macaafni qulqulluun waa'ee Yesuus Kiristoosiin kan inni dubbatu iddoo baay'eetti. Yesuus Kiristoosiin beekuudhaa fi xiqqoo ishee dubbisuu si barbaada. Baay'ee as keessatti Yesuus Kiristoos namadha. Waaqadhas. Nama guutuu fi waaqa guutuu ture inni. Okay. Yesuus nama guutuu waaqa guutuu dha. Macaafa keenyatti dubbata bar. Yesuus waan kana barsiiseera siin jedhe Yesuus ani nama guutuudha waaqa guutuudha jedhee barsiisee beekaa Yesuus. Afaan isaatiin inni waaqa guutuudha nama guutuudha kan inni jedhee hin jiru garuu kallattiidhaan kan inni akkas jedhee ofii isaa wanti inni ta'e hin jiru garuu macaafni qulqulluun keenya macaafni 66 waa'ee Yesuus Kiristoosiin nama guutuu akka inni ta'e waaqa guutuu akka inni ta'e kutaawwan hedduu keessatti dhugaa ba'is barraa'es hin jiru. Okay. Tole eega Yesuus Kiristoos ani nama guutuudha waaqa guutuudha jedhee hin barsiisini eessaa fuudhamee macaafa keessatti barraa'e? Macaafni qulqulluun geggeessaa hafuura qulqulluutiin kan inni barraa'e jalqaba ati anaa wajjin haasa'uudhaaf amantaa kan koo macaafa kan koo anaaf naa fudhachuu danda'u sirra. Waan inni dubbanne osoo hin taane macaafa kan inni amanu macaafata 66 macaafota 66 keessa jiru warrootan ilaale warrootan dubbise warrootan itti amanu si wajjin kan inni haasa'u jechaadha. Jedhee abaluu kallattiidhaan jecha inni jedhe osoo hin taane macaafa qulqulluu keenya marradaat allabin hubachuu danda'u nurra macaafa qulqulluun maal jedha waa'ee Yesuus Kiristoosiin. Baay'ee namoonni warra akka Yohaannis fa'aa warra akka Maatiyoos fa'aa warra akka Antonii fa'aa kun warra gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin duukaa turanidha baay'inaan. Isaantu kallattiidhaan waan isarraa baran waan isarraa argan wanta ta'uuf dhufe wantoota inni itti himaa ture fayyaasaa warra barreessaa turanidha malee macaafa qulqulluu waggaa 2-3 darbee beektoonni kitaabaa waan barreessan miti. Okay, waan gabaabaatti. Yesuus waaqa guutuudha nama guutuudha kan jedhu Yesuus irraa dhaga'anii barreessanii jiru jarri. Jarri moo? Waan hin dhaga'in hin barreessine ka dhaga'anii ma barreessan? Waan dhaga'an Yesuus akkas jedhe. Yesuus immoo akkas jedhe jedhanii barreessuuf waan dhaga'an. Yesuus akkas jedhe osoo hin taane waan inni jedhe qofaa osoo hin taane Yesuus irraa kallattiidhaan wanta barachaa turan wanta argaa turan geggeessaa hafuura qulqulluutiin kan isaan barreessaa turan. Amma fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos macaafa kakuu haaraa keessa macaafa kakuu moofaa keessa eenyu akka inni ta'e Isaayyaas boqonnaa 6 irratti
ilmi nuuf hin dhalataa maqaan isaas dinqii jabaa waaqayyo jabaa'edha. Kutaa sanarra yoo fudhattee dhattee ilaalte hin dhalataa'edha. Innis maqaan isaa waaqa jabaa'edha. Gooftaa bara baraa'edha. Addunyaa kiyya dhiifama illee naaf Macaafa qulqulluu gaafa uumamaa kaatee sirriitti qayyabattu waa'ee Yesuus Kiristoos. Okay. Waa'ee Yesuus irraa dhaga'an Yesuus akkas jedhee jedhanii dubbatu. Waa'ee Yesuus irraa argan immoo Yesuus akkas godhee jedhanii dubbatu miti? Eeyyeen. Waan gaarii. Barsiisa Yesuus Kiristoos keessa Yesuus ani waaqayyoodha yookaan immoo ani waaqasi nama guutuudha waaqa guutuudha kan jedhu Yesuus hin barsiifne kana walii galleera waan bareedaa tole. Eega Yesuus Kiristoos waan itti kenname waan itti Tole kenname. osoo hin taane abdii as qoy abdii fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 godhattee gaafa dubbistu jechaadha. Bartootaan gaafa ol ba'uuf jedhe sana waan ittiin jedhe qaba. Kan inni ittiin jedhe Yesuus itti dhufee bartoota isaatii garaan keessan hin raafameen Waaqayyotti amanaa anattis amanaa. Mana abbaa koo keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira. Utuu inni hin jiru ta'ee isinitti hin himan ture. Iddoon hin jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Yommuu naqee iddoo sana isiniif qopheessu iddoodhuma ani jiru. Isinis akka jiraattaniif deebi'ee dhufeetan gara ofii kootiitti isin fudhadhaa'edha. Tole. Sagaleen kee bada abdii koo. Injiran jira kiyyaa miti keeti malee. Neetworkii koo taaree laata kan kee gidduu dhabee jalaa bada. Keeti kiyyaa miti kiyyaan akka inni sirri jiru nan beeka. Okay, namni biraatti Araam jirta? Araami. Jira nagaadhaani. Nagaadha alhamdulillah akkam jirtati naguma? Hin dhaga'ama abdii. Addunyaa bar ture si bira dhufa ture si bira gaara sagalee. Dhaga'amuu dide moo abdii? Baddee turte. Ayee utuu naasee garuu baay'ee natti tola ture. Meestee shamma mokkoriiti inni ilaallaa. Illee si wajjin haasa'u natti tola yoo ati haasofte natti tola illee. Tifufi. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irra jirta yoo tokko abdii koo waa'ee Yesuus Kiristoosiin beekuu kan nuyi akkana namatti fufuu hin dandeenyu. boqonnaa 14 irra hin jira. Turee si bira gaaraa. Injicha tanatti fakkaata. Mee sirreessi deebi hangasitti inshaallah nama tokko wajjin haasa'a. Sirreessitti deebi tole. Yeroo nu jala nyaachuu ta'a. Hin deebine. Singeritti fuftaa eenyutti fuftaa? Okay. Raamii yookaan ammoo Obii Singer abbaan jirtatti fufaa. Abdii nagaan siif haa ta'uun jira. Ameen akkam naguma? Mata duree akkam nagaadhamni. Alhamdulillah. Mata duree haasaa keessanillee dhiyeenyaan waan an seene baay'ee nageenyeetu daqiiqaa tokko irra naa deebite natti tola. Malarratti akka haasaa maal bal'inaan nu ba'a. Okay. Yesuus Kiristoos Waaqayyoo ni qaba moo hin qabu kan jedhudha. Okay. Kan akka jedhudha. Okay. Macaafa qulqulluudha yoo deeman gaariidha. Wanta akkasii maalii fi ragaa qabatamaa hojii waa yoo haasofte wanta tokko qulqulluu ta'a. Anillee haasaa baay'ee haasa'uun barbaadu maaliif nama baay'ee tasirra waan ta'eef hundumtuutu yaada isaa haasa'ee gaariidha. Wantichi dhugaa baranii dhugaatti goruudha malee waa walamansiisuu mini. Iskiime. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraa ka'eedha. Lakkeen ani gaaffii kiyya dura afaan hin adeemsiti ragaa si gaafadhaa. Gaaffiin kee Yesuus Kiristoos waaqa qabaa? Waaqa qaba moo hin qabu kan jedhu.
waaqa qaba kan jedhu hin jiru abbaa qabadha. Okay. Wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 12 bani. Ishi. Okay. Siin dubbisaa? Itti fufi. Yeroo sanatti Yesuus gara gaaraatti ol ba'ee achitti halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa buleedha. Waaqayyo kam kadhachaa bule sira Waaqayyoon qabu jette. Yaadi kee gaariidha. Yesuus Kiristoos iddoo kanatti kan inni gaaratti ol ba'ee kadhannaa kana dhaqee godheef bartoonni duukaa jiran kadhannaa akka isaan isarraa baraniif malee dhagaamaara sagaleen koo. Waaqayyo kam kadhatee siin jedhe gaaffii. Maaliif kadhatee eenyuun kadhate? Fakkeenyummaadhaaf iddoo sanatti kan inni kadhate. Fakkeenyummaa bartoota duukaa jiran fakkeenya ta'uuf. Hin jedhu Waaqayyoon kadhatee jedha. Waaqni sun waaqa kam? Waaqayyo abbaadha. Okay. Abbaan Yesuusiif waaqan ta'amuun ta'u? Abbaa ilma hafuura qulqulluu kan jedhu jira hin ta'a maaf hin ta'u. Ani waan abbaa ilma hafuura qulqulluu siin hin jenne. Waaqni Yesuus kadhate sun Yesuusiif waaqa waaqaam. Qoba qobaa moo hin deeman? Waan qoba qobaa siin gaafanne. Waaqni Yesuus kadhate sun qobaa hin deeman. Ilaa yeroo takka. Waaqni Yesuus kadhate sun Yesuusiif waaqanii ta'amuun ta'uu gaaffii. Kuni gaaffii mallattoo gaaffiiti kun. Gaaffii mallattoo gaaffii beektaa? Akkas. Gaaffii mallattoo gaaffii. Maal jechuudha gaaffii mallattoo gaaffii jechuun? Gaaffii gaaffiin deebi'uudha kaasilaa. Amma akkan siin deebifneefis karaa naannoo akkan si ibsuufis karaa naannaachuun barbaadu laati. Lekki si kenna malee ani waan si gaafadhe ilaali. Halkan guutuu Waaqayyoon kadhatee kadhachaa bulee jedha. Waaqni sun waaqa abbaatii naan jettee walii galleerra. Waaqni waaqa abbaati saa sirrii. Waaqichi inni waaqa abbaa jedhamu suni Yesuusiif waaqa ta'a miti isiin jedhe. Amma gaafa isii ibsuun immoo gaaffii keessi deebisuudhaaf ni waaqichi keessi deebisuudhaaf ni. Waaqichi abbaa jedhamu kan Yesuus kadhataa ture sun kan Yesuus kadhataa ture suni Yesuusiif waaqa ta'ami. Qoy gaasiin deebisaa. Amma Yesuus Kiristoosii waaqa guutuudha nama guutuudha sagalee Waaqayyoo nuyi itti amannu kun. Si galeera? Namummaa sanaan kadhate malee. Please akkasuma. Maaliif inni naqure macaafa qulqulluu keessaan sitti maala iddoo biraadhaaf dhaan jiru. Iddoo biraadhaaf dhaan jiru macaafa qulqulluu keessaan sitti. Hin jiru macaafa keessa waaqa guutuu kan jedhu. Nama guutuudha waaqa guutuudha kan jedhu. Hin jiru. Agaafiti. Eesh. Na eegi daqiiqaa tokko na eegi siin fidaa. Isa booddee garuu ani gaaffiin si gaafadha. Gaaffii barbaade. Walii galamni. Sirriitti. Gaaffiin si gaafadha. Quraanuma keessaa kan sagadus kan hin sagannes abiddatti gala kan jedhu jira. Isa fiddaati immoo lafa maaliif akka inni naa ibsitas. Isa baqadheen baheen achi. Isa baqadheen deeme. Amma ittiin wiifama. Eessaa baate? Yesuus koy waan barbaadadha. Yesuus nama guutuu waaqa dhaggeeffadhu wangeela Yohaannis. Isa amma nan bahe jette sana immoo irraan fate booda si gaafadha. Rakkoon qabu jedhanii yaaddeen naasaa baay'ee intiriin rakkoon qabu jedhati amma laa dhaggeeffadhu isa wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 14 irraa akka jedha dubbisi qabda macaafi yoo sirka jiraate. Hin jedhu. Yesuus waaqa guutuu nama guutuu kan jedhu gaafadheen gaaffiin koo kan. Kallattiidhaan ergaan keessii deebi'uu qabachuudha. Yaa ati situ Yesuus waaqa guutuu. Gaaffii fakkeenyaaf gaaffii tokko gaafa
yaadi kee sirriidha. Gaaffii tokko gaafa na gaafatu kallattiidhaan wanta sana sii deebisuu hin qaba malee wanti biraan dhufee sanaa wajjin wal fudhachuu hin qabu jechuudha. Jamman ani sin gaafanne bar situ jedhe malee ani sin gaafanne. Waan ati jette terra ragaa si gaafadhe malee ani sin gaafanne. Situ Yesuus tu waaqa guutuu nama guutuudha jedhe. Ayyaana maakii qabadhe. Aydelem akka dhaggeeffadhu laa sagalichi nama foonii ta'ee Maakii qabadhu ayyala. buufateera. Maakii qabadhe. Itti fufeeraan. Nagaa isiniif haa ta'u uummata keenya. Nagaan sumaaf haa ta'uti maayikii qabadhu siin jedhe. Sumaaf haa ta'u qabadhuti maayikii. Mucaana jalaa baasee ka kuno. Laa ilaaha illallah. Nagaa kee wallaahi wabillaahi nagaa kee hin barbaaduan. Rabbiin si haa qajeelchu. Abdii. Nagaa maal qabda xiqqoo turtee waan rabsuu deemta. Oo. Hello Abdii. Wayya. Mucaan si jalaa ba'ee itti fufnu. Janna jalaa ba'e. በጣም ያሳዝናል። በጣም ያሳዝናል። አን ነምባ አይገኒ በኤ አን ነምባ እንደው ነው ብላ ወጅን ትውፍታ ቆይ ኤንዩ ጅረመ ነምኒ ጅርተን